bichaa miti. Faaxeen illee Faaxee Baldayyuuse forofortitti adabadhu guyyaa boruu mana kee ooli shanaafattee qinxirfattee achiin deem. Amma kaleessa ta'e kaleessa ta'e afroo gizee Dubaay hin seenu suuraa wajjin kaana jedhanii jagam jagamiin kun isin yoom of taatu isinumti ijoollumti Oromoo tun yoomuma of taatu mee? Yoomuma Oromoon tun qaxxattee dhaabbattee akka qotiyyoo qonna qotutti yoom akkatti qaxxattanii dhaabbattanii isin akkuma nama jala kaattanitti akkuma shanaafattanitti akkuma qinxirfattanii idmee likki qinxirfattanii jiraattan isin Oromoon tun wallaahi gaa gooftaa Yesuus qinxirfattanii jiraattan isin akkanumatti yoom of taatu beesin adiraa abbaa keessanii. Amma ni kaleessa nama guddaa footoon anatti ergame teelii afur wajjin footoo ga'uudha shuqur shuqur jechaa jala turte shuq shuq ilmoo shuq shuqii ilmoo ashuuqii ilmoo anduddushii. Anta Hacaaluu ati maaliif iyyuu geema kiyya ganni takkitti warra Arsii intala warra hundeen Arsii hundeen Tuulamaa dachiin Arsii jettee viidiyoo naan hojjettu viidiyoo geema kiyya? Anta Hacee Anta Hacaaluu maaliif iyyuu geema kiyya viidiyoo naan hojjettu laala akkana jettee viidiyoo hojjetta laal gannitti warra Arsii jetta laal. Dammoo nama waan baalagee barreessu kana jala block godha warri mudrii taraa. Maammadoo Baldayyuusa jala deemtee comment hin tattaane barreessitu azala deem. Laal namni sadi jala kiyya kanan taa'ina nama sadi. Tokko nama amantaa kiyya dhuftee na tuqxu block godha. Lama dhuftee nama maatii kiyya na tuqxu block godha. Sadi dhuftee nama maalummaa kiyya na tuqxu Oromummaa kiyya na tuqxu shuxii naala balleessaa na አልፈልግም። እነኚህ ሶስት ሰዎች አልፈልግም። ናፊ ምድረተር ሲላደረ ነው block ነው የምታደርጊ የምን block gootu ተግባባን። አንቺ ሴትዮ ተግባባን። iteyyattas awwaala sisi block godhe nama kana sadeen waan kana sadeen naala tuqxan taanaan አልፈልግም። ቅንቅናም deema follow keessan kaafadhatu an barbaadon baldayyuusa sadeen kana barbaadu አልፈልግም hin fedhu. Amantaa tiyyaanis waan an fedhetti yoo barbaade mukan bocee jiru muka rigaa kiyya kanatti illee hodhama rigaan kun waaqa kiyya dhiyoo itti amane dhuftee naalaa tuqxa taanaan qinqinaamicha naalaa deemi qinqinaamitti naalaa deemi. Boolli ol jinnuun qotamu. Boolli koba koban qotama waan ta'eef. Dhufteetiin maatii keessi harkaa tuqa maatii keetiinis itti dubbadha naan jennaan keessattuu girmitti kiyyaan si tuqa naan jennaan xirri deema jala አልፈልግህም. Dhuftee Oromummaa tiyya laal lubbuu jaalladhu tanaan si tuqa taanaan hidi ante korokonjii sammuu korokonjii deema jala. Sisaay WhatsApp gali sagalee kiyya geeffadhu. Abdaariin biyyaa sallaa hirriba si haa hojjetu afaarreedha deebitu WhatsApp gali sagalee kiyya geeffadhu ante sisaay. Ani siif lubbu habiibi amri tabbarni yaayuuni sisaay kana mucaa biyyaati. Hacaaluun galcha Hacaaluun galcha mucaa biyyaati gaafa gaafa asallaa dhaqe bishaan naa kenna jee nan jana jana dhedhe kun sareen hin jana janama na dide kaa na dide sagalee kiyya dhaggeeffatamu silkii narraa kaasa nati boo tultulla naafi Hacaaluu galchu Hacaaluu challenge naa galchi naafitti. Naafi ያስገብልኝ Hacaaluun. Ayiwaa naa galchee akkasitti. Sabbi gali deebitu qinqina hundee WhatsApp. Sagalee maal? Haajee. Qoy na arrabsiin kaa qoy Kifaala. Qoy sitti himadha. Alhamdulillah. Hacaaluu. Alhamdulillah. شو أخبارك؟ انت كويس؟ ولا Alhamdulillah. Maa suuraa naa ergi Shukra jennaan Rabbi. didde qoy amma maal goota seete laal gaafa sirraa baatu yookiin lakkoofsa kee laa ergi yookiin keessaan suuraa jaallattu shan fi kan namitti waliin taphattu tokko naa ergi خلاص. Bayyas Okay. TikTok kiyya suuraa TikTok irraa rakkate suuraa ergan hin beeku lakkoofsa kee naa ergi. Si dubbisa WhatsApp irraan si erga. Ish keessaan sii kaa خلاص. Eeyyen lakkoofsa kee naa kaa'i ani TikTok irraan akkamitti akka suuraa namatti ergan hin beeku. Bade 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 bade. Akkasii sisaayitti immoo hin bu'in arsicha kaa akka nan tokko akkatti hin buune sisaayitti. Nagaan ture bakka Eessi ayyee sisaay si kana hojjedha ana wallah. surree ana surree irraa baasee paantii itti ol uwwise sisaay kanatti. Naa ergi lakkoofsa kee ammuma tana naa hojjetta. ቆይ በቃ ቆይ ልኬልሽ ልውጣ እንዳልረሳ። እሺ حبيبي አምሬ babbareechi naa hojjedhu እሺ. Bareechita nama jedhu. Maal nachi gocha natti galchite namticha kana. Gaafuma geema kiyyaan leencuma dhiisii kottuu nani surree sirraan baasiisisaa. Mee warri Daaree mana asallaatutti guutamee dhiisii kana kottuu leenca gaafa sana. Block na godhaa mee ana kinoo arrabsaan jira. Block na godhaa. Sisaayetti nam tokko itti buutanii beekadha. Ganni too si ergeera ilaali ishii waan si erge. Taji. Sis daraara kana Block jirtaa my brother. Naafitti bar narra ittiin dawwala narraa kaasaa ittiin dawwala. Jira habibi. Narraa kaasaa kun Silkii kiyya naamni qoy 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 namticha. silkii kiyya eessaa fidde qoy silkii kiyya eessaa fidde. Na jalaan baatanii ani budaadha ija san ani ija afur qaba brother naaraan baatan isin. Nama sii Seef. kenne beeka. Nama sii kenne beeka. Eenyu naa kenna erga beekte yaa sare eenyu beekte eenyu eenyu naa kenna erga beekte. Saruu too ganni too si lafa lafa si kaayera na haasofsiisi khalaas deemi an milike. Caammaa Qoy koo naa qoy bitaa qoy. Eshi ati jira koo an abeebi milikee galbi. jira. Eshi Caammaa saree koo biyya qabadhaa buchullaa. kottaa. Eshi acittii koo. Eesi saay. Waan irraa kaasuun edda bilbila. Sodaatte. Sodaatte. Sisaayin argachuu kan dandeessu as mana kee hoo dhufu bicha. Okay? Sodaatte. Amrii sodaatte sisitti homaa sin godhu godhe. Keessaan minaamin minaamin sun hin hojjetu. Oromoo Maaliif wanti sodaatte sirraa qoy wanti maaliif sin irraa wanti kaasuu sin didde? dhoksinu tokkos hin jiru. Naafi Amma bar deebisii itti bilbili. bilbilaa hin kaasa seete afaan isaa cokkolate. Maarabi ittiin bilbilaa hin kaasa seete. Mee amma bilbili deebisii bilbili mee amma. Amma asirra jira ka asirra cufadhee hombaa malee bilbiluu hin danda'u silkii laman qabu ani. Ah, hin bilbilta. Maarabi akkan akka naqee cufee tos hin bilbille. Block na goote aante? Abbichi silkii sii kennes atis block Block taataniif. na goote. Block na goote. Atis abbichi silkii sii kennes. Ani silkii kee Itoophiyaa irraa naa kenname. Eenyu isaan? Itoophiyaa irraa naa kennan dhugaa rabbi. Nama Itoophiyaatiin naa kenna. Jirta ofii. Jira. Ittiraatti dawwalee tararii. Beekaa hin beekta miti. Eh, Beekaa mucaa arsiisan. eh. Isatti bilbilee tanan nam dafee nan barre beekta. Ergasii booda na bare. Bilbila Maal sitti bilbilta kiyyee. qoy? Ati immoo qoy ijoollee arsii arsii soqxee maa ijoollee arsiitti bilbilta? Ani laa giiftaroon nazarra jirtu tun naalan dabartu bilbilli isaanii sisaan. Ganneen eessaa bilbila fiddattee shakki lafa jalaallee ta'u maali qoteetumaan sin argaani. Qotee. Qottee arguun maal sii godha erga abbicha hin dubbifne? Indee. Maafa hin dubbisne kunoo si bichaan nana dubbachuu dide cuqqaallamtee walitti si cuqqaalee abdaariin tu warra arsiidhaa walitti si cuqqaalee ka dubbachuu dide siidha namni biraa inuma dubbata. Ammas ammas na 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 cuqqaalu. Eh, Sisaay kaasiin bilbila rakkoon hin jiru. Bilbilaan kaasiin ani qaxataallee si dawwala. Eessumaan akka dabartee biyya san galtu bichaa sammuu kee keessatti think godhi. Biyya Think kamii godhi. gala? Achi hin jiraa be amma? Asallaatti eessumaan akka galtu. Wayyoo kaa achi hin jira be? Atumti bicha gaafa gaafa geema kiyyaa charchii deeme jedhiitoo dagadhuutoo Eh? waan anan si godhu nagarta. Atama ka bilbilteef waa'ee waa'ee geemitii fi hoo jinjanaadhaaf. Sadaqaa dhabane lama raadhee si jala jala. Nama raadhee si jala jala. Ani nama raadhee warra Awurooppaa kana jala jala habibi. Ani sadaqaa tiyyaa si dawwaladhe. This Maa is si sadaqaa jiilsanii people habibi. si jiilsan warri Awurooppaa kun. Firii baatee deemaa warra Awurooppaa kana hin jaran jennu hin fedhu. Abbaa biyyaa bichaa jala jira warra Awurooppaa keessa isa bichaa natti tola beekta abbaa biyyaa. Beekta miti abbaa biyyaa. Innaante follow nan gootanii? Follow godhaa bee guys. Naafillee isallee follow godhaa sisaa illee. Shuuxaamoch. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Deessittu bee nu barsiise miti. Maal jechuudha? Ani du'aa dhagoo. Sisaa dhaqqabe bee. Hindi ati waan hin taane hin taane dubbattaayi. Ani bee waan gaarii seeni. Naafi maal jechuudha? Maa afaan qabatte? Uu anuu sodaadhe amma. Naafi saayitu naafi shuxaam jechuun maal jechuudha hiikifi. Shuxaam jedhee afaan guutee mucaanni. Yesuus. Uy, uy. Arraba arraba odoo ta'e immoo akkamitti ani follow na godhaa jedhee nama arrabsa. Ani arraban seene dhugaa Oromoo ko. Maal jechuudha mee barreessaa jalatti mee maal jechuudha? Ganni jalatti ganni jalatti barate kun sareen ganni nama shuxaam jettu dhageet anarraa hin bareera sirraa hin bareedu bar maal taate. Wayyoo maal jechuudha qoy barreessaa mee barreessaa. Maal jala barreessaa fi namni jecha shuxaamii beektan rabbi. Barreessaa fi shuxaam jechuun arrabaa. Maali bee Shuxaam jechuun ijoolleen arrabaa. gurboon kun odoo waan biraa ta'e been barreessu. Warri arsii Barreessitan. warri arsii barreessaa fi jechi kun arsiitti irra caala jedhama. Naafi rifattee daftee viidiyoo cufattee. July 13. July 13. Eh, Gurbaa hacee saniin barsiisaan maa badee naa hojjedhu maaf hin jenneen ati isaan qoy. Barsiisaan naa hojjetee jira bara. Eessa re? Naa hojjetee jira boru oolee tan maxxansa kan yaadannoo Hacaaluu oolee tan maxxansa kan. Ijoolleen ati ta'a Bareechise. footoo ijoolleen ati footoo gaggaragalchitu tokko tokko si hojjetariidha. Fakkeenyaaf sool bareechee si hojjete. Soolan. Nama narrabsina takki argitee namni ulataa si oola. Diggiddi isaa hojjeta. Dirqii isaa hojjeta. Surree irraa baasa hojjechuu baasu. Dirqi no. Surra Isa baaftan. galabbata. Ganaa kana bichaadha ganaa lammataa hojjeta. Kana hojjetee dhiisa. Yooninis naa hojjeta. Yooni dirribaamo. Ee yooni malaaxicha isin hojjeta. Haa inni warra umriin isaanii 25 ol ta'eef hin hojjetu. Gaara na tuqaa laala namticha kana. Ati እኮ ati እኮ ati አንተ እኮ በጣም ችግር ነክ አንተ በጣም Haa ችግር አለብህ። Sisaay maaliif suuraa kana argitee zim jetta? Maaliif shaggaadhaan hin jettu? Kam Sisitti kiyyatu shaggaadha jechuuf immoo maal jechuudha? Sisaay suuraan kun hin bareedanaan hin jettu? Inni si faana jiru sun akka bareedu beekama. Ani hin bareedu? Ati moo? Eh. Ayii. Oromoo ani hin bareedu haacee wajjiniin. Kuni waan tolu naan hin jedhu namtichi ani hin bareedu uummata. Uummata isin oduu dhiisaati follow na godha. Oromoo tiyyaan bareedu ani. Hin bareedu ani mee ilaala. Mee ilaali mee dumbushbushee warra arsee ilaali mee buskutii tana laal buskutii tana laal mee buskutii tana. شوف mee አንተ ቂንቂናም ሰውዬ شوف laali mee. Maali kinkiniin? Ara namni biraas mana keessa jira dubbadhu. Buskutii tana laal boccoqadhu boccoqadhu dama gooti maarami mee laalime. Bareedduu tana laal. Oromtitti fakka. Oduu dhiisi amma oduu dhiisi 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 gadi dhiisi. Asi silaa hin gubatta waan kiyya sitti hin tolu.